بلداوي وإمام بالسومي وديكام يابسهن يابسكم ونساء وسلام كبجمتوتا في جالتمتوتا ماتي واقعيو كان جالتن واقعيوس كان سن جالتو نغا واقعيو أكم جرتو أكم يرو كان جيسني أمين واقعيو غوفتن كينيا جاللا فرجما ساتي إيغي تكسي ساتي كانان كنغي نكان واقعيو ما كينيا كان غلطي فميفي كان الفاتن فاتو بربران أمين أكفدا جاللا واقعيوتي ويا الراكنا سغلي واقعيو كان وليتين برنو مترين برنو تكينيا سغلي تامجاف كلكلو كيسا كسكن جدون تاجچوت فودتا نياتا كوني دغنا كوتي جچ كان ارغنو وانجيلا ماتيوسي بقونا دغدمي جا لكوف سدغدمي جا را ارغنا جچو دغاتي واقعيو جچ كانان كنو برسيسو فداف جاللا سانو فاتو akkuma beekamu kutaa darbe keessatti gaati torbe wani maamaati yookiin torbe dhukkubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaadachuudhaan wiixataati hangaroo bitti waliin laallee turre arrammoo kamisaa kaasnee hanga dhumaatti waliin laallaa jirra. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa walitti qabuudhaan otoo nyaachaa jiranii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biddeena fuudhee eebbisee cabsee bartoota isaatiif kenne fudhadhaa nyaadhaa kuni dhagna kootiin isaanii jedha sagaleen waaqayyo. Egaan maatii waaqayyo guyyaan kuni guyyaa kamisaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni kana raawwate. Guyyaan kamisaa guyyaa kadhannaa gooftaan keenya bakka biqiloota lalisoo keessatti kadhatee yaadachuudhaan kadhannaa kamisaa jedhamuudhaanis akka yaadatamu kadhannaa kamisa magariisaa jedhamee akka beekamu مصحفني قلقلوني نتدبتا جد وانجيل ماتوس بقولنا رجلني جا لكوف صدميشان الرتي قافل بزنو واقعيو غوفتان كينيا يسوع كريستوسي برتوتا ساوتين غري دود ابا گيت سماني جدم توكو دكي برتوتا سادينمو اما اني اچ دكي كدتوتيس استا ايسانين جديا تنو سرايكي ادde سادين گومفمي يا واقكو اني دندا ما يوتي Kofo dhiphina kana narra haa darbu garuu jaalala koo osoo hin ta'in akka jaalala kee haa ta'u jedhee erga kadhateen booddee gara bartoota isaatti deebi'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin danda'ama yoo ta'e yaa Waaqayyo xoofoon dhiphinaa kun narra haa darbu jedhee kadhate. Kana jechuun gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos dhiphina isatti dhufu kana sodaatee osoo hin ta'in gara abbaa isaatti kan kadhate nuti gaafa rakkoo keenya gaafa dhiphina keenya gaafa gidiraa keenya dhiphina sana keessa bahuudhaaf kan nurra dabarsuu danda'u Waaqayyo waan ta'eef akka fedha Waaqayyootti akka inni nurra dabarsuuf yoo fedha kee ta'e rakkina kana nurra dabarsi jennee akka nuti kadhannu nu barsiisudha. Sababiin isaas wangeela Maatewos boqonnaa 11:29 irratti waan hojjettu hundumayyuu anarraa baradhaa waan nuun jedheef kadhannaas isarraa baranne tsoomis isarraa baranne cuuphaas isarraa baranne waan raawwannoo ji'a fuuraa kamiyyuu isarraa baranne waan ta'eef jechuudha. Gaafa gara bartoota isaatti deebi'ee dhufu bartoonni isaa immoo rafanii jiru. Isnis akkas isaaniin jedhe dammaqaa qormaatatti akka hin gallee fi dammaqaa kadhadhaa hafuurri illee dhimmaa foon garuu dadhabaadha jedhee bartoota isaa akka isaan kadhatanii kan isa jajjabeesse guyyaa kadhannaa kamisaa jedhamee beekama jechuudha guyyaan kun. Gama biraatiin yoo ilaalle gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee qurbaana isaa isa kakuu haaraa guyyaa itti isaan barsiise waan ta'eef guyyaan kun guyyaa kamisaa bilisummaa jedhamee illee ni beekama. Kana jechuun egaa guyyaa waa'ee bilisummaa dhala namaa waan dubbateef, waan barsiiseef, waan kadhateef, waa'ee qurbaanaas waan isaan itti dubbate. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kun dhagna kootii nyaadhaa fudhadhaatii nyaadhaa jedhee guyyaa kanatti guyyaa iccitii qurbaanaa isaan barsiise. Kana gaafa jennu egaati buddeena sana fuudhee cabsee xoofoo sana seebbisee isaaniif laate. Yeroo hunduma gaafa kana nyaattan immoo yaadannoo kootiif godhaa isaaniif jedhe. Yaadannoo kootiif godhaa jechuunsa gaafa fooniif dhiiga koo nyaattan, gaafa foon koo nyaattan, gaafa dhiiga koo dhugdan yaadannoo kiyyaaf taasisaa. Dhukkubsachuu kiyya yaadadhaa, gidiraa arguu kiyya yaadadhaa. Isiniif jedhee gonfoo qoraattii mataatti kaawwachuu kiyya, gonfoo ulfinaa isiniif kennuudhaaf kaawwachuu kiyya yaadadhaa. Siniif jedhee rakkina gidiraa arguuti,
si'a kuma jaaf jaatame garafamuu fi yaadadhaa dhukkuba jalaa garatti jalaa dheekkamsi jalaa sin baasuudhaaf jedhee kan raawwadhe yaadacha fooniif dhiiga kiyya fudhadhaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa itti barsiise. Lammaffaan immoo guyyaan kuni guyyaa miila dhiqannaallee jedhamee beekama. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa walitti qabee erga walitti sassaabeetiin booddee bishaan fudhatee mudhii isaa hidhatee gadi jedhee miila bartoota isaa dhiquu eegalee. Gaafa kana isaan keessaa Phexros yaa gooftaa yoomillee amma du'aatti miila koo ati naaf hin dhiqxu. Akkamittiin gooftaa koo uumaa koo taatee gaddeebitee miila koo naa dhiqxa jedhee isa gaafate. Gaafa kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Phexros ani sin dhiqu taanaan hin qulqullooftu isaan jedhee. Gooftaan keenya nun qulqulleessu taanaan Waaqayyoon nun dhiqu taanaan qulqullaa'uu hin dandeenyu. Kan nu qulqulleessuu danda'u jireenya kan nuuf laachuu danda'u ifaa gara dukkanaatti dukkanaa gara ifaatti kan nu baasuu danda'u waan ta'eef gaafa kana Phexros yaa gooftaa akkasin maataanan luka koo qofa osoo hin ta'in guutummaa qaama kiyyaa na dhiqi jedhee. Gooftaanis miila kee qofaa dhiqannaan ni gahaa jedhe. Miilli keenya gara cubbuutti nu geessaa, gara mana xonqaa'ii nu geessaa, gara iddoo addaatti nu geessa waan ta'eef miila keenya Waaqayyoon dhiqanne taanaan bilisummaa argachuu akka dandeenyu guyyaa itti barsiisedha. Guyyaan kun guyyaa miila dhiqannaati. Gaafa kana egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka boota 12 keessaa Yihuudaas miila isaa dhiqe. Yihuudaan gaafa guyyaa roobii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qarshii 30 dabarsee gurguruudhaaf waadaa galee Yihuudota wajjiniin walii galtee raawwatee deebi'ee dhufee gooftaarraatii miila isaa dhiqate gaafa kamisa. Egaa gooftaan gaafa kamisaa gaafa miila Yihuudaa dhiqu gooftaan wallaalee osoo hin ta'in tiitinnaa nu barsiisuudhaaf isin keessaa dabarsee kan na kennuuf jiru ana wajjiniitiin maaddii irratti harka isaa cuubbachaa jira. Gaafa jedhee dubbatu yaa gooftaa anaa laata jedhee osoo ofiisaa of beeku Yihuudaan gara jabummaadhaan gooftaa isaa dabarsee kennuuf waadaa galee osoo jiru deebi'ee luka isaarraatii harka gooftaa isaarraatii miila isaa dhiqate jechuudha. Gooftaan egaa kan inni kana godheef tokkoffaan osoo gaafa sana ati egaa dabarsitee na kennuudhaaf miila kee inni ko jedhee Yihuudaan sababa taasifattee gooftaan kan inni dabarsee laadheef sababa inni Yihuudotarraa duuka bootarraa addaan na baasee anaan inni akka inni hin jenne. Lammaffaa immoo Waaqayyo gooftaan obsisaa hanga dhumaatti ta'uusaa tiitinnaa isaa mul'isuudhaaf jecha isinis yeroo hundumayyuu akkanan isiniif raawwadhe kana walii raawwadhaa. Wal jaaladhaa miila keessan walii dhiqaa wal kabajaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kamisaa kana nu barsiise jechuudha. Inni itti aanu immoo guyyaa jimaataa. Guyyaan jimaataa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Addaamii fi ijoollee isaa beenyaa yookiin gatii ta'ee fannoo irratti waan fannifameef guyyaan kun guyyaa fannoo jedhama. Meeshaa yakkamtootaa kan ta'e fannoo guyyaa itti gooftaan dhiiga isaatiin qulqulleessee mallattoo jireenyaa, mallattoo araaraa fi kan ittiin diina keenya daabiloos ittiin ittisnu yookiis immoo ittiin ofirraa dhoorkinu taasisee mallattoo bilisummaa keenya kakuu haaraa taasisee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irra ooluu isaatiin guyyaa fannoo jedhamee waamama jechuudha guyyaan jimaataa. Guyyaa jimaataa kanatti egaa wantoota baay'eetu raawwatame. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irra oole ilkee du'aa cabsee du'a moo'ees guyyaa itti du'aa ka'uudhaaf gaafa sa'aatii 11 ta'u gaafa gara awwaalaa guyyaa itti deeme waan ta'eef guyyaan kun guyyaa fannoo guyyaa bilisummaa jedhamee beekama jechuudha. Waanjoo garbummaa keenyaa guyyaa itti nurraa cabse. Xalayyaa garbummaa keenyaa guyyaa itti nurraa haqe. Gara Waaqayyootti akka deebinu kan inni itti nu taasise guyyaan kun guyyaa bilisummaa jedhama. Macaafa qulqulluu keessatti qulqulluun Phaawulos isa nurratti barreeffamee ture san isa nutti hin tolissan garbummaa sana Waaqayyo gooftaan seera isaa wajjiniin duguugee nurraa balleessee bilisa nu baase jechuudhaan Qolaasiyaas 2:4 irratti akka dubbate guyyaan kun guyyaa bilisummaa keenya. Guyyaan kun guyyaa xalayyaa yakka keenyaatti nurraa barbadeeffame. Guyyaa itti bilisummaa argan, guyyaa itti Waaqayyoon gooftaan keenya bilisa nu baase waan ta'eef guyyaa fannoo guyyaa bilisummaa jedhamee beekama jechuudha. Inni itti aanu sanbata xinnaa yookiin qidaamee isa jenna. Sanbattan biroo irraa kan adda ishee taasisu waa'ee gidirfamuu gooftaa keenyaaf jecha guyyaa itti soomame waan ta'eef duuti Addaam diigamuun gara jireenyatti kan ittiin jijjiirame jedhamee waan himamuuf guyyaa
qidaamee yookiin immoo qidaamshuur yookiin qidaamee shaarramte yookiin jijjiiramte jedhamte beekamti. Sooma gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos keessatti gaatii akkuma beekamu sanbataa fi qidaameerraa kan hafe hunduma isaanii soomaa ture. Garuu torbee imaamaatii kana keessaa qidaameen kun shaarramte kan jennuu fi qidaameen duraan nyaatarraatii addaan baanee soomne hin beekne guyyaa kana ni soomna jechuudha. Hanga du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos arginutti ni soomnaa jechuudha. Kanarraa kan ka'e egaa xalayyaan garbummaa daabiloos inni nurratti barreeffamee ture akka nurraa haqamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara awwaalatti akkuma bu'e boolla awwaalaa keessa jira waan ta'eef amma inni xalayyaa garbummaa keenyaa nurraa jijjiiru hanga inni ilkee du'aa cabsee du'a moo'ee ka'utti soomuu qabna jedhanii Israa'eloonni durboo Maariyaam Yaaqoob fi Yohaannisiin dabalatee waan soomanii torbeen kun sanbata shaaramte qidaamshuur yookiin immoo sanbata shaarramte diigamte jedhamtee kan isheen itti beekamtu sababa kanaaf waan soomamteef jechuudha. Inni biraan egaa guyyaan adda biraa guyyaa sanbata guddaadha. Guyyaa sanbata guddaa kana immoo Waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a moo'ee du'a keessaatii ka'ee gara jireenyatti nu baasuusaa kan ittiin yaadannu waan ta'eef iyyuu guyyaa kana guyyaa sanbataa jennee ni yaadanna jechuudha. Egaa Waaqayyo gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos wixataa jalqabee hanga guyyaa dilbataatti kan raawwataman kutaa lamaan kana keessatti ilaalleerra. Amma immoo gabaabsinee gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos jechoota inni fannoo irratti dubbate gabaabsinee waliin ilaallaa jechuudha. Jechoonni gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti dubbate torba turanii jechuudha. Inni tokkoffaan Waaqa koo maaliif na dhiistee Eeloo'ee Eeloo'ee laama sababatanii kan jedhu jechuudha. Kanarraatii kan argannu Wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 46 irratti jecha barreeffamee jiru jechuudha. Kan gooftaan ol kaasee dhageessisuun kan dubbate guyyaa keessaa sa'aatii 9tti ture. Inni Waaqa ta'ee osoo jiru maaliif Waaqa koo jedhee dubbate yoo jedhan baroota hedduudhaaf yookiin waggaa 5,500 seera Waaqayyo irraa fagaatee gatamuudhaan kan jiraate foon addaam uffatee nama ta'uu isaadhaaf ibsuudhaaf jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos nuti dadhabaa waan taaneef foon ilma namaa uffannee waan jirruuf biyyoo irraa waan uumamneef Waaqayyoon gooftaa keenyaa galateeffachuu akkamittiin akka dandeenyu gaafa rakkoo keenyaa gaafa dhiphina keenyaa gara Waaqa keenyatti gara uumaa keenyatti iyyinee Waaqayyo irraa bilisummaa argachuu akka dandeenyu Waaqa koo dhiifama naa godhi jennee akka isa kadhannu. Dhiphina keessatti nan dhiisin, rakkina keessatti Waaqa koo nan dhiisin, nan irraanfatin jennee Waaqayyoon akka kadhannu fakkeenya nuu ta'uudhaaf jecha Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa kana nu barsiisa. Bakka Addaam bu'ee kadhannaa yookiin boo'icha Addaam dhiyeesse gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Bakka Addaam bu'ee foon Addaamin uffatee dhufe gara Waaqa isaatti yaa Waaqayyo maaliif na dhiiste? Waggaa 5,500 guutuu garbummaan jala ture. Har'a hoo maaloo garbummaa kana jalaa nan baastu jedhee bakka Addaamin bu'ee bakka isaa bu'uudhaaniin Waaqayyoon kan itti kadhate nutis immoo gara Waaqayyootti akka nuti iyyinu nu barsiisudha. Raajiiwwan isaaf dubbataman akka raawwate ibsu. Inni biraa immoo seexana yookiin ergamaa du'aa gara isaatti dhiyeessuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana raawwate. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Waaqa koo jedhee gaafa inni gara Waaqayyootti gara Waaqa Abbaa isaatti inni ol iyyatu seexanni inni Waaqa miti, inni ilma Waaqayyoo miti gargaarsa Waaqaa gaafachaa jira. Ganaa Waaqayyoon kadhachaa jira waan ta'eef dhaqee lubbuu isaa qabee gara Si'oolitti buusa jedhee gaafa inni gara isaatti deemu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo humna fannoo isaatiin hidhee fannoo isaa jalatti isa barbadeessee karaa kanaatiin daabiloosin kan itti injifate nus akka daabiloosin injifannu gara Waaqayyootti akka nuti boonyu ta'uusaa wangeela nu barsiisudha. Inni lammaffaan yaa Abbaa waan godhaniif hin beekanii fi dhiifama godhiifi jedhee kadhate. Wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 34. Waan gochaa jiran hin beekanii fi waan godhan kana hunduma waan dubbatan waan irratti raawwatan kana hunduma isaayyuu yakkatti lakkaa'anii isaaniif dhiisi.
osoo beekanii kana raawwatanii ani jireenya isaaniif kennuufaan dhufe isaan immoo anarratti waan kana waan raawwataniif yakkatti isaanitti lakkaa'ini dhiisifi jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbate. Fannisuu isaanii malee eenyuun fannisaa akka jiran waan hin beekneef gidiraa yommuu irratti raawwatan diinota keenyaaf kadhachuu akka qabnu nu barsiisuudhaaf dhukkubsattoota malee warri fayyan qoricha akka isaan hin barbaachisne akka isaan beekaniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana godhe. Waan godhaniif hin beekan nutis gaafa yakki nurratti raawwatamu gaafa gidiraan nutti raawwatamu obboloota keenya warra nu gaddisiisaniifis dhiisuu akka qabu. Warra firoota keenyaa qofa osoo hin taane macaafni qulqulluun akkuma dubbatu diinota keessanis jaaladhaa akkuma jedhu diinota keenya jennee isaan irraati akka nuti adda hin baaneef akka isaan hin hifanneef akka yakka hin raawwanneef waan nurratti raawwatan hundumayyuu fudhannee dhiifama akka isaaniif goonu nu barsiisuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan godhaa jiran hin beekaniifi dhiifama isaaniif godhe jedhee isaaniif kadhateera jechuudha. Sadaffaan har'a na wajjin gannatanii jiraattaa har'a na wajjin gannatanii seentaa. Luqaas wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 35 hanga 43 jechuudha. Yesuus Kiristoos isa fannifamee fi du'ee du'a moo'ee ka'e inni dhugumatti Waaqayyo jechuudha. Waaqummaa isaatti amananii warri laphee qulqulluudhaan kadhatan hundi mootummaa isaa duraan dhabne yookiin immoo jireenya bara baraa dhabne sana deebinee lammaffaa akka argannuufi Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana raawwate. Dhugaa dubbatanii bakka namatti dhiitee bulu akkuma jedhamu egaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti amanee ragaa kan bahe gara mirga isaatti fannifamee Waaqayyoon gooftaa isaatti fannoo irratti kan amane waan balleessetti gaabbii kan gale Xiixoosiif yookiis immoo Baataawii Zeemaa isa jedhamuuf Waaqayyo dhiifama guyyaa taasise. Xiixoos yookiin immoo Baataawii Zeemaan duraan yakka raawwachaa ture waan badee ture lubbuu namaa balleessaa kan ture yakka kan raawwate har'a garuu fannoo gubbaa oolee gaabbii gale. Bukkee isaa kan jiru cinaa isaatti kan fannifamee jiru Daakiraas garuu yoo dhuguma ilma Waaqayyoo taate nuunis fannoo kanarraa nu buusii ofii keessa bu'ii jedhee itti ceephaa ture akkuma jiruudha. Baataawii Zeemaan garuu ati akkamittiin kana irratti dubbatta? Nuti balleessaa keenya yakka keenyaaf fannoorra oole. Inni garuu balleessaa osoo hin qabaatin qulqulluu ta'ee osoo jiru fannoorra oolee yakka osoo hin qabaanne. Kanaaf akkamittiin Waaqayyo irratti kana dubbatta? Yaa Waaqayyo isan balleesse hundumaaf dhiifama naa godhi. Yeroo dhufaatii mootummaa keetti garuu mootummaa keetti na yaadadhu jedhee isa balleesse sanitti gaabbee isa yakke sanitti gaabbee gara Waaqayyootti waan bu'eef egaa gaabbii galteetta. Gaabbiin immoo nama qulqulleessitii waan ta'eef dhuguman siin jedhaa har'a na wajjiniin gara gannataa seenta jedhee warri amananii Waaqayyotti bu'an yakka isaanii gaabbii isaanii beekanii badii isaanii beekanii gaabbii galanii warri Waaqayyotti bu'an mootummaa Waaqayyoo galuu akka danda'an kallattii ittiin karaa nuubanidha jechuudha. Inni arfaffaan immoo yaa abbaa lubbuu koo harka keetti imaanaa sitti kennadheeraa jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 23:46 arganna jecha kana. Jecha kana kan dubbateef foon dubbachuu isaa ibsuu fi lubbuuwwan gita bittaa garbummaa seexanaa jala turan bilisa bahuun gara bakka bilisummaa taate mootummaa Waaqayyoo galan jechuudhaan fi inni biraan immoo mataa isaatiin Waaqa waaqoleedhaa olii ta'uusaa ibsuudhaafi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana dubbate jechuudha. Egaati yaa Waaqayyoo lubbuu koo harka keetti kennadheeraa. Kana gaafa jennu egaa Waaqayyoo gooftaan ofii isaatii Waaqadha, Waaqa waaqotaa gooftaa goototaati. Abbaa isaatiin lubbuu koo harka keetti kennadheera jechuun isaa kan inni ibsu egaati lubbuuwwan garbummaa jala turan waggaa 5,500 garbummaa seexanaa jala turan har'a harka Waaqayyootti dabarfamanii laatamaniiru. Egaati ani biyya lafaa kanarra dhufe waan ati naan jettu hundumaa raawwadhe waan waliin sadummaaf tokkummaadhaan mari'anni hundumaa raawwadheera. Bilisa isaan baaseera. Du'eefira garafameera. Yakka isaaniitiif immoo bakka isaanii du'ee ilkee du'aa cabsee du'a moo'ee lubbuu si olii jirtu gara gannataatti gara keetti deebiseera.
kanaan booddee immoo lubbuun kun harka kee keessaa kan baane harka kee jala haa turanii lubbuuwwan kana harka keetti laattadheera jechuu isaati malee ofii isaatii lubbuu isaa gara waaqayyotti laattuu jechuudha. Kanaaf nutis yakka keenya keessaa baanee badii keenya keessaatii baanee gara waaqayyotti deebi'uudhaan lubbuu keenya daabiloosiif seexanaaf osoo hin ta'in lubbuu keenya waaqayyotti laannee bilisummaadhaan akka jiraannu waaqayyo gooftaan keenya nu barsiisuudhaaf jecha kana dubbate jechuudha. Gabaabbinaan gaafa laalu. Inni shanaffaan kunoo mucaa kee kunoo haadha kee kan jedhu wangeela Yohaannis boqonnaa 19:26 jecha jedhudha. Jecha kana kan dubbate haadha jaalatamaa haadha isaa fi jaalatamaa isaa kan ta'e Yohaannis hanga qaraaniitti warra hordofanii dhaabbatanii Yesuus fannoorra osoo jiru kan dubbate. Kun ammoo isaan lamaan gidduutti qofa osoo hin taane har'as ilmaan nama hunduma gidduutti waadaa raawwatamedha jechuudha. Macaafa qulqulluu irratti egaati macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 1:9 irratti Waaqayyoon osoo sanyii qulqulluu nuuf hambisuu baatee akka Soodomii fi Gomoraa taanee turre akkuma jedhee Waaqayyo gooftaan haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaam ilmaan namaa keessaatii nuuf hambisee sababa fayyinaa akkuma nuuf taasisee isheenis haadha keenya akka taate nutis immoo ijoollee ishee akka taane haadha Waaqayyooti waan taateef nuti immoo ijoollee ishee taane akka isheen nuuf kadhattu akka isheen gara Waaqayyootti nu araarsitu araarsummaa ishee haadhummaa ishee haadha taasifannee akka nuti fudhannuuf Waaqayyo gooftaan haadha isaa dabarsee karaa qulqulluu Yohaannisiin fannoo jalatti waadaa taasisee kan itti nu kenne guyyaa jimaataa kanadha jechuudha torbee maamaatii kana keessa. Inni lammaffaan nan dhoobadheeti wangeela Yohaannis 19:28 kitaaba irratti nyaata dhangaggaa makaa jedhamee kan dubbatame faaruu Daawit keessatti isa kana raawwachuudhaaf gaafa inni nan dheebodhe jedhu Yihuudoonni maal kennanii qomxaaxxee kennaniifi jechuudha. Nan dhoobadhe kan inni jedhe garuu dhugaatii miti. Nan dhoobadhe kan inni jedhu jaalala ilma namaa barbaade. Jaalala dheebote. Biyya lafaa gaafa laalu fannoorra gubbaa olee gara lafaatti gaafa isa laalu hundumti isaa kan isaaf gaddan hin jiru. Hundumtiyyuu kan isa waraanu, kan isatti dheekkamu, kan isa garafu, kan isa arrabsu, kan isa irratti ka'u malee kan isaaf gaddu waan hin jirre ilma namaarraa jaalala barbaadu kan gara biyya lafaatti dhufe. Ilma namaa fayyisuufan foon ilma namaa uffadhee isaan gidduu deddeebi'aa ture. Warrin kaleessa isaan fayyise, warrin kaleessa dhukkuba isaan irraati isaan fayyisillee deebi'anii diina natti ta'anii. Kanaafiyyuu ilma namaarraa jaalala dhoobadhe. Waaqayyoon kan nurraa dhoobate, kan nurraa barbaade inni guddaan jaalala. Waaqayyo tokkicha ilma isaa hanga kennuufitti akkasumatti tola biyya lafaa jaalate akkuma jedhu tola nu jaalatee biyya lafaa kan dhufe biyyi lafaa garuu du'a qopheessite. Waaqayyo gooftaan garuu kana ni beeka ture gaafa dhufu. Kana beekuu isaatiin immoo jireenya nuu kennuudhaaf Addaam isa waadaa gale sana raawwachuudhaaf gidiraa kana hunda danda'ee Waaqayyo gooftaan jaalala ilma namaa dhoobate ilma namaas immoo waan dheebute sana osoo ilma namaarraa hin argatin waan ilma namaarraa barbaadu sana osoo hin argatin jaalala barbaadullee osoo hin argatin jaalala isaa guddaa ilma namaatiif kenne ilma namaa warra isa jibbanii isa jaalatanis garbummaa daabiloos jalaa bilisa isaan baate waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala dhoobachuu isaan nu agarsiisa. Torbaffaa fi inni dhumaa ni raawwatee jedhe wangeela Yohaannis boqonnaa 19:30 irratti. Kana gaafa jennu wanti kitaaba irratti barreeffame hundumtiyyuu raawwate jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ni raawwate waan inni waadaa gale waan inni jaalala ilma namaatiif gara biyya lafaatti dhufe hundumtuu gidiraan akka isarratti raawwatamu kanaan dura dubbate sun hundumtiyyuu raawwatamuu isaa ibsuudhaaf jechuudha. Kana jechuun raajonni raajii raajan ijoolleen Addaam gannata keessa ari'amanii Si'oolii keessa jiraachaa kan turan Waaqayyoon eeggachaa kan turan gannatatti deebi'uudhaaf guyyaan isaa raawwateera. Si'ooliin barbadaa'e gannanni baname gara Waaqayyootti guyyaan itti isaan deebi'an gaheera. Inni kunis immoo kunoo raawwateera jechuudha. Gooftaan keenya kana dubbata. Kun hundumti isaa kan ta'eef nu fayyisuuf jecha gooftaan haal tokko fannoo irratti aarsaa ta'uun of dhiyeessee bara baraaf cubbuu irraa bilisa nu baasuuf raawwii yookiin tolummaa inni raawwate. Nuti Waaqa hanga kana nu jaallate. Waaqa hanga kana nu jaallate kana agam abbumamneef jirra laata. Agam jaallannee jirra laata jennee laphee keenya keessatti yaaduu. Haal tokkicha Waaqayyo gooftaan keenya cubbuu ilma namaati, yakka ilma namaati fannoo irra ooluudhaan bilisa nu baasuudhaaf jecha fannoo irra kan ittiin oole waan ta'eef nuti garuu oolmaa isaa kanaaf maal deebisneef? Oolmaa Waaqayyoo kanaaf maal raawwanneef? Abboommi isaa amma meeqni kan jiru hundi keenya laphee keenyatti yaaduudhaan yeroon kun yeroo gaaffii waan ta'eef gaaffii akka ittiin gallu Waaqayyo nu haa gargaaru. Hangam galateeffachaa jirra. Dhugumaan laphee qulqulluudhaan waaqeffachaa jirra. Deebiin isaa fi nu gidduutti
ta'a jechuudha deebisa. Dhuguma laphee qulqulluudha waaqeffachuu keenya waaqayyoon amanuu keenya egaatiin kan beekuu qabnu nuyi jechuudha. Egaa guyyaa kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irra ooludha jechoota kana torban dubbate nu barsiise nu gorse nutis barumsa kanarraa waan guddaa arganna. Torbeen kun torbee imaamaati, torbee dhukkubbii gooftaa jedhamee beekama. Kan nu hafe yoo jiraate torbeewwan dhukkubbii gooftaa keessaati. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti kan raawwataman gidiraawwan 13tu jiru. Gidiraawwan 13 kan ammoo yoo ittaan akka waliin ilaallu ta'a. Subscribe, share waliin gochuudhaaniin sagalee waaqayyo walii dabarsaa. Waliitiin taanee sagalee waaqayyo barachuudhaan laphee keenya qulqulleessinee gaabbii galuudhaan gara waaqayyootti deebinee waaqayyoon akka galateeffannu gaabbiin keenya akka gaabbii qulqulluu Phexros akka nuuf ta'u waaqayyoon nu haa gargaaru. Lapheen keenya akka laphee Lidiyaa baname gara waaqayyootti akka itti deebinu bari darbee nu gaa jennee bara itti gaabbii gallu waaqayyo nu haa taasisu. Wasbaata ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክብር ይቆየን። አሜን።